Afaan daddaqaan maalii abbaa dhaqeedhu itti naa guutame dhara sodaa maal tira afaan daddaqaan fagaara abbaa dhaqaa jedhuka na offalchaa mammaassa Oromoo mammaakedha. Dhoqqee miilan lagachaa suuta suuta sodaachaa deemanii adda yookiin fuula mataadhaan itti kufuu jedha. Egaa gaabbifee duuba oolteedhanii erga dabarsitanii mi'aawaa viidiyoo kana keessa jiru warri ergitanii gaabbitan baay'een jiru. Paartii kun hundi yoomna darbe kan jirtan baay'een jirtu. In dabarsin kaa dhaggeeffadhu nageenyii fi araarri gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos iddoof lafaati jirtutti siif haa baay'atu obboleessa koo obboleettii koo. Ani nagaa koodhaan lafaaf iddoon jirutti waaqa eegee tiksee siyaatii kanaan nu ga'e maqaasaa kan galatoome kan ulfaate nuuf haa ta'u. Egaa har'a immoo mammaasa kanarraa waa baranna waan sinii fidee dhufe waa malee manni naartuudha Oromoon waa malee sinii mammaanne. Egaa guyyaa tokko barsiisaa wayiitu kilaasitti yeroo barattoota isaa barsiisaa jirutti qofaa wayii qabee inxirfata barattoonni itti kolfu. Harka naa rukutaadhaan harka rukutuuf barattoonni hamala akkanaa kana qabsiiseera barattoota. Barattoonni immoo waan irraa barataniifu yeroo hundumaa inxirfuu yoo jedhe harka rukutuuf. Guyyaa tokko barsiisan kun eessa deemaa mana fincaanii deeme. Mana fincaanii yeroo deemtan of eeggachaa deemaa warri mana fincaanii bilbilli keessa sin jalaa kufuu danda'a. Bilbilli isaa mana fincaanii shintibeetii keessatti jalaa kufe. Yeroo kanas waan godhu wallaalee oduma waan godhu wallaalee rakkatu barattoota dhaqee waametii barattootaa jedheen akka gootanii yeroo bilbilli mana fincaanii shintibeetii keessa na jalaa bu'eera koottaa naa baasaa jedheen akkamitti sii baasna barsiisa jedhaniin isin hundi keessanuu luka koona qabaa na rarraasaa na harkisaa ani immoo keessa gadi seeneen hiixadhee fudheetoo hoggaan fudhe immoo wallaa harkisaa jedheen. Walumaa galatti barsiisan kun gaafa dhaqee itti gadi seenu mataadhaan asii gadi barattoonni miila isaa harkisaa jiru. Manni fincaanii urgoofti moo xirooftire mee warri beektan manni fincaanii gaafa itti xiraa'u inni inxirfattu miiree qofa gaafa inxirfate barattoonni maal barsiise kilaasitti yeroo inxirfate harka naa rukutaa barsiise yoo tana namicha barattoonni gallakkisanii harka rukutuuf itti ta'an namichi mataadhuma shintibeetii keessa giixxee asii gadi jechuudha. Mataadha shintibeetii keessa seenee jechuudha. Maalifan immoo sinii mammaakiree dhoqqee miilan dheessan mataadhaan itti kufuudha. Inni kaayyoon ijoollee of qabsiisee fi akka manni fincaanii sun shintibeetii sun hin xunneedhaaf garuu maadhaas seene fuula mataadhaan itti gadi dhudhume asii gadi jechuudha. Haa ta'u malee afaan dhadhaqaa fagaara abbaa dhaqa kanan jedheefis sababa qaba. Barsiisan kun afaanuma isaatiin ofuma isaatii harka naa rukutaa jedhee ofuma isaatii barattoota kana leenjisee barsiiseeti afaanuma isaatiin dubbateet booda immoo akkuma afaan isaatiin dubbate afaanuma isaatiin nyaatame. Asirraa maal baratta? Afaanuma keetiin yeroo itti gatii kee itti argattu jira. Afaanuma keetiin yeroo itti gatii kee itti argattu jira. Mee warra afaaniin bal gab asiifachi harraba nu keessaa jawwee kana laayisa nu keessaa lawwisu kana warri dhedheeressitan mee gab godhaame keessaa muruutti waan ittiin alaffattu waan ittiin dubbattu waan ittiin liqimsitu hin qabdu gahee guddaa kan baatee deemu si keessaa isadha. Hojii isaa guddaa jechi isaas guddaa arrabni lafee hin qabu garuu lafee nama cabsaa jedhan mitiire maarree kanaafuu warri ofiidhaa cawaa of gootanii qulqulluu of gootanii qeessan laal deemtanii booda immoo mataadhaa itti gadhidhimtu immoo hin dhufa. Kanaaf qubas namatti hin qabin wayis namaan hin jedhin. Kanaaf walumaa galatti arraba zib sassaabii dheeraa kana dachaasimee akaayii dinnicha afaan nyaadhu malee jecha namaan hin nyaatin namaan hin hamatin walii gallee haa ta'u kana qofas miti immoo ilaa gaafa waa gootus kan ofii keetii yaadadhu kan namaas dhiisi itti kufta waan ta'eef. Walumaa galatti galatoomaa horaa bulaa deebanaa fayyaanaa ta'a yoo isinitti tole waan aan jedhaayi baay'een isin jaaladha hordoftoota koo hundi keessanuu naa kabajama.